Addunyaan qe'ee tokko erga taatee ooltee bultee jirti. Namoonni mana isaanii taa'anii qarshii onlaayinii irratti hojjechuu irra darbanii akkanumallee wantoota addunyaa kanarratti raawwachaa oolan oduu akkanumallee wantoota hatattamaan viidiyoo adda addaatiin bilbila ofii isaaniitti fayyadamuudhaan ilaaluu irratti addunyaan kun akkamitti akka oolte beekuu irra jiru. Itoophiyaa keessatti namni argamu tokko addunyaan kun akkamitti akka oolte mandara addunyaa kanarratti maaltu ta'e maaltu hojjetame maaltu wanta haarfni jira oduu akkamitti jira kan jedhu mana isaa taa'uudhaan bilbila isaatti fayyadamee ilaaluu irratti argama. Kana qofaa miti bara. Guyyaa guyyaadhaan namoonni qarshii kumaatamaan dhibbaan akkuma dandeettii isaaniitiin hojjechuudhaan karaa onlaayiniitiin jechuudha mana isaanii ta'anii laaptooppii isaanii bilbila isaaniitti fayyadamuudhaan galii argachaa jiru. Kun bu'aa teeknooloojiin yeroo ammaa kana fideedha. Kana qofa yoom ta'e teeknooloojiin yeroo ammaa kana babal'achuu irra darbee mandara tokko taasisee qe'ee tokko taasisee namoonni Itoophiyaa keessa jiraatan biyyoota addunyaa kanarratti bakka kamirrattiyyuu namoota argamu wajjin viidiyoo kooliidhaan haasa'uudhaan bakka tokko waan jiran fakkaatan kun hundinuu bu'aa teeknooloojii yeroo ammaa kana fideedha. Kana isiniif kaaseef waa'ee teeknooloojiin bal'inaa irraan haasa'uu barbaadeeti osoo hin taane fiichara ajaa'ibaa tokko kan bilbila keessan irratti fayyadamuu dandeessanii fi bu'aa teeknooloojii kana kan ta'e tokko isinitti agarsiisuu barbaadeeti. Bilbila keessan akka barbaadanitti ajajanii waan barbaadaniin akka isin fayyadu gochuu ni dandeessan. Ajaja keessaniin bilbilli keessan akka banu wanta isin barbaadan qofa akka isiniif banu gochuu dandeessan. Ammaan booda immoo harka keessaniin akkana qabdanii appilikeeshina adda addaa keessaa appilikeeshina barbaaduudhaan yeroo isinirraa fudhachuu yookaan immoo iskiriinii bilbila keessanii gad harkiftanii akkana sitingiiwwan as keessatti argaman kanneen barbaaduun hafee jira. Al tokko ni ajajanii ergasii immoo wanta isin ajajjan san al tokkoon tuqaa tokko yookaan iskiriinii bilbila keessanii qofa al tokko tuquudhaan ajajuudhaan wanta isin barbaadan sana akka isiniif banu gochuu dandeessan. Fakkeenya isinitti agarsiisu. Iskiriinii bilbila keessanii kana qabdanii yeroo harkiftan akkanatti sitingiiwwan kanneen akka isiniif fiduu ni dandeessu. Akkanumallee al tokko kana qabdanii yeroo harkiftan appilikeeshina barbaadan fakkeenyaaf tiiktookii banana biratti tiiktookii akka isiniif banu gochuu dandeessan akka fedhii keessaniitti jechuudha. Egaa kana qofaa miti karaa barbaadanii karaa bitaatiin iskiriinii bilbila keessanii qofa al tokko yeroo tuqxan bakka itti namaaf bilbiltan kana akka isiniif fidu nama barbaadanii al tokkoon bilbiluu dandeessan. Appilikeeshina kana barbaaduun isinin gaafata. Al tokko immoo qabdanii akkanatti yeroo harkistan appilikeeshina hundayyuu fuula iskiriinii keessanii irratti akka isiniif fidu gochuu dandeessan. Hundinuu bu'aa teeknooloojiin yeroo ammaa kana fideedha. Egaa appilikeeshina tokko qofatti fayyadamuudhaan wanta bilbila keessan irratti hojjettan hundayyuu tuqaa tokko yookaan immoo iskiriinii bilbila keessanii al tokko qofa tuquudhaan ajajuu dandeessan. Kanas itti fayyadamuu dandeessanii yeroo isiniif qusata wanta barbaadan ilaaltanii keessaa bahuudhaaf akkanumallee namaaf bilbiluu barbaadan yeroo gabaabaa keessatti namaaf bilbiluudhaan nama san argachuu dandeessan. Appilikeeshinii asii achi gargalchuun fuula iskiriinaa asii achi gargalchuun isinin gaafatu. Sitingii asii achi gargalchuun isinin barbaachisu. Wanti isin barbaachisu ajaja keessan dursanii raawwattanii ergasii immoo ajaja san irra bu'uudhaan wanta barbaadan san qofa tuquudhaan ergasii immoo wanti sun akka isiniif raawwatu gochuu dandeessan. Viidiyoo kanaan appilikeeshina waggaa kana keessatti uumamee fi appilikeeshina ajaa'iba ta'e tokko qabadee isiniif dhiyee jira. Appilikeeshina kana qofa bilbila keessan irratti ni fe'attu ergasii immoo ajaja keessan achirratti ni keessanii ergasii immoo ajaja keessan faana bu'uudhaan wanta barbaadanitti fayyadamuu dandeessan. Akkamitti itti fayyadamtu? Appilikeeshina kana immoo isa argattan guutuu viidiyoo kana keessatti ni ilaalla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuma Raab. Egaa YouTube channel kana keessatti waa'ee teeknooloojii baroota teeknooloojiidhaan wal qabate hundayyuu YouTube channel kana keessaa ni argattu. YouTube channel kun YouTube channel teeknooloojiiti kan barnootaati. Kan isin barnoota adda addaa irraa argattanidha. Warroonni hanga ammaatti maatii YouTube channel kana hin ta'in immoo subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyatti dabalamaadha. Viidiyoon kun immoo yoo jaalattan like akkanumallee hiriyoota keessaniif share gochuudhaan eegalaadha. Amma gara barnootichaatti ceena. Egaa dhaggeeffattoota koo addunyaan kun teeknooloojiidhaan erga guddattee oolee bulee jira. Mandara tokko erga taate immoo tutturee jira. Kanaafiyyuu isin teeknooloojii kana faana deemuudhaan itti fayyadamuudhaan faayidaa bal'aa irraa argachuu dandeessan. Teeknooloojii wal baruuf ofii keessaniif isin gargaara. Addunyaan kun teeknooloojiin ishee baay'ee tokko guddatee jira. Sadarkaa san ga'uudhaaf immoo tattaafachuun, barachuun, ilaaluun wanta guddaa isin gaafata. Viidiyoo kanaan akkaataa ittiin bilbila keessan qofatti ajaja keessaniin wanta barbaadan akka isiniif hojjettu bilbilii keessan gochuu dandeessan isinitti agarsiisa. Amma steepiidhaan isinitti agarsiisa na faana turaadha. Egaa appilikeeshina tokko gara bilbila keessaniitti ni buufattan. Appilikeeshinni kun meegaabaayita 2.2 qofaadha. Egaa namoota yookaan immoo yuuzaroota miliyoona 10 ol kan horattee fi faayidaa bal'aa namootaaf kennaa kan jirtudha. Appilikeeshina kana akkamitti itti fayyadamtan eessa argattan amma steepiidhaan isinitti agarsiisa. Appilikeeshina kana bakki isin irraa argattan chaanala kan koo kan telegiraamaa Soofuma Raab akkanumallee salphama Play Store irraallee buufachuu dandeessan. Akkamitti itti fayyadamtan kan jedhu haa ilaallu. One hand operation jedhamti. Egaa appilikeeshina kana qofatti fayyadamuudhaan operation adda addaa yookaan bilbila keessan irratti wanta barbaadan akka isiniif gootu ajajuu gochuu dandeessan. Appilikeeshina kana akkamitti itti fayyadamtanii wajjin haa ilaallu.
Application one hand operation jedhamtu tana keessa ni seentan. Kara keessatti yeroo seentan permission isin gaafatti yeroo jalqabaatiif jechuudha. Egaa application kana yeroo keessa seentan kana fakkaatti application tun one hand operation jedhamti. Ishee kana on godhata yeroo jalqaba keessa seentan. Yeroo ishee kana on godhatan left handle fi akkanumallee right handle on ta'uu sirriitti ni mirkaneeffatanii jechuudha. Wanta guddaa asirratti guunna waan ta'eef. Fakkeenyaaf wanti kunniin maaliif isin fayyada kan jedhu tokko wajjin ilaalla. Akkuma asirratti argatan left handle irratti jechuun karaa harka bitaatiin screen bilbila keessanii gara harka bitaatiin wanta isin ajajjanidha. Application isin guutan wanta barbaadan asirra guutachuu dandeessanii. Fakkeenyaaf isee kana on godhatanii ergasii immoo left handle kan jettu kanarratti click gootanii ergasii immoo straight qaba. Akkanumallee diagonal up qaba. Ofii olitti diagonal yeroo qabdan akkanatti qabdanii yeroo harkiftanii as ol gootan jechuudha. Inni biraa immoo diagonal down kan jedhutu jira. Yeroo akkana qabdanii harkiftanii akkana qaqqabdan jechuudha. Wanta biraati miti. Egaa inni kun immoo long swipe illee gochuudhaan itti fayyadamuu dandeessa. Wanta dabalataa irraa argattan jechuudha. Egaa kanneen hunda irratti application tokko hidhachuudhaan yookaan immoo baay'inaan irratti hidhachuudhaan itti fayyadamuu dandeessan. Fakkeenyaaf straight right kan jedhu kanatti click gochuudhaan fakkeenyaaf application jaaladhu keessaa tokko asirra ni godhadha. Start application kan jettu kana irratti click gootanii ergasii immoo applicationota bilbila keessan irratti argaman keessaa kan yeroo hundaan banu Facebookidha waan ta'eef Facebookii ni filadha. Ergasii immoo diagonal app kan jedhu yeroo ammoo akkana qabee akkanatti xiqqoo ishee ol qabu akkanaaf banamu application tokko akkanaaf banamu gochuu yoo barbaade maal godha jechuudha. Diagonal app kan jettu kana irratti click gochuudhaan ergasii immoo application tokko ni filadhaa fi yookaan immoo wanta barbaadda filachuu fi dandeessan. Fakkeenyaaf dhaggeeffata tokko wantoota argaman kanneen keessaa tokko ni filadhaa jechuudha. Start application kan jedhu kanarratti click gochuudhaan start application irra godhadha jechuun application kunniin akka start naaf godhu jechuudha. Application barbaade tokko as keessaa ni filadhaa. Application yeroo baay'ee itti fayyadamu YouTube dha waan ta'eef YouTube amma irra godhadhee jira. Ergasii immoo kanaafuu sadaffaadha diagonal down kan jedhutu argama. Isa kanarratti illee click gochuudhaan ergasii immoo application tokko ni filadhaaf. Application barbaadda filadhaaf. Fakkeenyaaf ana isa kanarratti torchii filadhee fi jira. Ibsaan akka bilbila kan kooti akka naaf ibsu jechuudha. Egaa wantoota kanneen sadiinuu asirratti filadhee jira. Loongillee akkaataa ittiin gochuu dandeessan dheeraadhaan jechuudha. Xiqqoo ishii qabdanii screen bilbila keessanii gara barbaadan straight yeroo harkiftan diagonal yeroo harkiftan akkanumallee diagonal down yeroo harkiftan akkamitti akka itti fayyadamtan illee isinitti agarsiisa. So amma fakkeenyaaf ajaja kana raawwannee jira. Bilbila keessan keessaa baatanii yeroo itti seentan gara bilbila keessanii ni seentanii Facebookii banachuu barbaadan yoo ta'e as keessa deemtanii Facebookii barbaaduun isin gaafatu. Amma ajajnee jira. So screen bilbila keessanii gara harka bitaatiin akkana qabdanii ni harkiftanii al tokko galakkiftan. Ergasiif immoo Facebookiin haala kanaan isiniif banama. Facebookii keessa isin seensa ilaalaadha. Asirratti qabdanii akkana xiqqoo isin harkiftanii ergasii gallakkistanii jechuudha. Wanta biraa isin gaafatu jechuudha. Al tokko screen bilbila keessanii al tokko bichaa al tokko ni harkiftanii ergasii Facebookiin isiniif banama. Kan biraati miti ammas gara ofii olii yeroo goonu akkana qabdanii as olitti yeroo goonu egaa dhaggeeffata tokko maal jennee jira YouTubein akka nuuf banu gochuu qabnaa jedhee jira. YouTubein naaf banuu irratti argama. Neetworkiidha malee naaf banuu irratti argama akkuma asirratti argattan jechuudha. Egaa haala kanaan fakkeenyaaf YouTubein banamee jira. Haala kanaan YouTube daawwachuu danda'a. Anas keessa YouTube yeroo barbaadu application keessaa YouTube barbaaduun nan gaafatu maal godha asirra dhufee akkana qabee ol harkisaa jechuudha. Ergasii immoo YouTube naaf banama. Amma immoo ibsaan akka ifu yoo barbaade screen akkana xiqqoo ishee ni qabee ni harkisaa ergasii immoo akkana gaqqaba jechuudha. Ibsaan ni ifa. Akkuma asirratti argattan ibsaan ifu irratti argama. Balleessuudhaaf ammas gaqqabee akkana gad harkisaa ergasii immoo ibsaan ni badaa jechuudha. Egaa haala kanaan application kanatti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Inni biraa immoo harkuma bitaa irratti jechuudha. Screen bilbila keessanii gara harka bitaatti ammas long gochuu dandeessan. Fakkeenyaaf left handle keessa harkisanii long swipe kan jedhutu argama. Isa on godhatan. On yeroo godhatan ammas wantoota sadiitu jalatti ramadamee jira jechuudha. Isaan kanneen jijjiiruu dandeessan asirra click gootanii fakkeenyaaf quick tools'idha. Tools'ii irra kaa'adhee jira. Ani diagonal app kanallee yeroo ol harkisutti quick launcher irra godhadhee jira. Akkanumallee yeroo ofii gadi godhutti task switcherii akka naaf banamu godhee jira. Isin kanneen keessaa kan barbaaddan filachuu dandeessanii akka filannoo keessaniitiin irra godhatan jechuudha. Ergasii immoo maal gootanii kan duratti yeroo al tokko straight al tokko xiqqoo ishee harkiftanii Facebook itti naaf bana. Amma immoo screenii bilbila keessanii akkana qabdanii xiqqoo ishee ni harkiftan garanatti jechuudha. Ergasii immoo settingiiwwan bilbila kan koo irratti argaman hundinuu bakka itti wifi itti banadhu, data itti banadhu, egaa torchii itti banadhu, bluetooth itti banadhu hundumtuu haala kanaan naa dhufa jechuudha. Egaa straight akkana harkisee immoo ofii olitti xiqqoo ishee yoo harkisu maaltu dhufa jechuudha. Dhaggeeffata tokko ofii olitti yeroo harkiftan application hundumtuu akka naaf banamu godhee jira jechuudha. Akkanumatti qabee immoo amma al tokko diagonal ofii gaditti al tokko akkana gifne fida ergasii immoo qabee sirriitti yeroo gad harkisu applicationoon hundumtuu akka asirratti naaf dhufan godhee jira jechuudha. Amma dheerinaa fi gabaabinaa jechuudha. Xiqqoo ishee akkana yeroo qabdan harkiftan Facebookiitu isiniif banama. Duratti Facebookii irra godhan waan ta'eef. Akkana qabee xiqqoo ishee sirriitti yeroo harkisu immoo isa kana naaf banamaa jechuudha. Bakka bluetooth wifi wanta hundatti banadhu jechuudha. Settingii sanneentu naaf banama. Al tokko qofa kilik gootanii jechuudha. Egaa gara harka bitaatiin immoo akkamitti sirreeffachuu dandeenya jechuu dandeessan. Gara harka bitaatiin illee sirreeffachuudhaaf gara appichaatti erga deebitanii booda right handle kan jedhu harka mirgaa irratti wanta sirreeffattan jechuudha. Kanas akkuma durattiiti jechuudha. Leftiidhaan wanti garaagarummaa qabu hin jiru. Right handle kan jedhu kana on godhatanii ergasii immoo keessa seentanii ergasii immoo straight kan jedhutu jira garana qabdanii yeroo harkiftan
jechuudha. Akkanumallee ofii ol yeroo gootantu jira. Akkanumallee yeroo ofii gad akkana gootantu jira. Kanneen hundayyuu ni guuttana jechuudha. Left handle kan jettu kana kilik gootanii straight yeroo gootan fakkeenyaaf isa wanta tokko haa ilaallu. Fakkeenyaaf isa tokko kanneen keessaa egaa waan tokko haa ilaallu jechuudha. Kanneen keessaa tokko channee filadhaa. Fakkeenyaaf straight application kan jedhu kana irratti kilik gochuudhaan applicationota kan koo keessaa fakkeenyaaf namaaf yeroo bilbilu isa kana qofatti akka fayyadamu. Namaaf yeroo bilbilu fakkeenyaaf yeroo namaaf bilbilu direct akka application phone jedhamtu kun qofti bakki itti namaaf bilbila akkanaaf banamu jechuudha. Inni biraa immoo diagonal xiqqoo isii ofii olitti yeroo harkisu akkana qabee xiqqoo isii akkana ofii oli harkisu application tokko akkanaaf banamu yoo barbaade. Fakkeenyaaf diagonal app kan jettu kana ni filattanii ergasii immoo ammas application filachuu dandeessanii settingiiwwan kanneen keessaa kan barbaadan fakkeenyaaf screenshot akkanaaf godhu barbaada waan ta'eef screenshot kan jettu kana filadhee jira jechuudha. Amma immoo down ofii gadi qabee akkanatti yeroo gad harkisutti application tokko akkanaaf banu ni ajaja. Kana gochuudhaaf diagonal down kan jettu kana irratti kilik godhaa ergasii immoo amma wanta tokko ni filadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf kanneen keessaa dhaggeeffattoota kan koo open notification kan jedhu kana ni filadhee jira isa kana ni filadhaa jechuudha. Egaa kanneen ni filadhaa long illee gochuu danda'a sirriitti harkisee jechuudha. Kana isinitti agarsiisa. Amma fakkeenyaaf bilbila keessan keessa yeroo seentan dhuftanii xiqqoo ishee akkana yeroo gad harkiftan akkana yeroo harkiftan bakka inni ittiin namaaf bilbilu bilbila adda addaa ittiin namaaf bilbilu bilbila balleessee asirratti namaaf bilbilu bakka kontaaktii adda addaa al tokko gara bilbila kan kootii ni dhufa iskiriin bilbila kan kootii qofa al tokko akkana qabee harkisa ergasii immoo bakka itti namaaf bilbilu kanattu naaf banama. Ergasii amma immoo iskiriin akkana yeroo ofii olitti harkisu ammas application tokko akkanaaf banamu screenshot godhaa jira akkuma asirratti argattan screenshot gochuu irratti argama. Argaa ta'ee yaada screenshot gochuu irratti argama jechuudha. Inni biraa immoo ofii gadiitti immoo akkana qabdanii fiddanii xiqqoo ishee ofii gadi yeroo gootan duratti filadheefi jira akkana qabdanii yeroo gad harkiftan egaa akkuma asirratti paanaalii maaltu naaf banama jechuudha kan notification adda addaa itti ilaalu isa kana qabee gad harkisuun gaafatu iskiriin bilbila kan kootii qofa down qofa godha jechuudha. Isa kana immoo bal'inaan sirriitti dheerinaan akkaataa ittiin filatan isinitti agarsiisu long swipe kan jettu kana on godhachuudhaan ammas akkuma durattiiti jechuudha filannoowwan duratti kana hin dagatinaadha akkuma isaa faallaadha malee wanti garaagarummaa qabu tokkollee hin jiru akkuma durattiitti straight lefti akkanumallee diagonal up fi diagonal down kanneen irratti ni filatan garaagarummaan isaa immoo dhaggeeffattoota koo wantoota kanneen erga filatanii fi booda akkana qabdanii sirriitti harkisuu qabdan garanatti wanta kana akka isinii fidu settingii isin filatanii akka isinii fidu akkanatti yeroo qabdan ol harkiftanillee gabaabinaan gochuun qabdan maaliif rongiidha waan ta'eef sirrii akkana fidanii ergasii immoo ofii olitti harkiftanii jechuudha. Isaan gadaanullee akkana qabdanii ofii gaditti ni harkiftanii ergasii settingiin application bilbila keessan irratti argamu kun hundumtuu isinii dhufaa jechuudha. Egaa wantoota kanneen hundayyuu asirratti raawwatanii application kanarratti ergasii immoo ayakka ajaja keessaniitiin wanta barbaadan fakkeenyaaf Facebook barachuu barbaade leeftii irra godhadhe waan ta'eef iskiriinii bilbila kan kootii akkanatti ni tuqaa ergasii immoo dhaggeeffattoota kan koo salphamatti Facebook itti naaf banaa jechuudha. Akkuma asirratti argatan Facebook itti naaf bana. Facebook ilaaluu yoo barbaade maal gochuu barbaada application as keessa soquun qabu wanta gochuu qabu asirra dhufee akkana qofa ni godha ergasii Facebook keessa naaf seenaa jechuudha. YouTube ilaaluu yoo barbaade immoo akkanatti ofii ni godha ergasii immoo direct YouTube naaf banamaa jechuudha. Egaa ajaja kan kootiitiin jechuudha. Wanti hundumtuu kan raawwatu jechuudha. Egaa amma immoo application kana isa argatan kan jedhu salphamatti argachuudhaaf linkii isaa channel kan kuka Telegram argachuu dandeessanii channel kan kuka Telegram argachuudhaaf immoo @sofumar appettanii search gochuu dandeessanii linkii isaa description jalaan argatu. Salphamatti immoo Play Store irraallee argachuu dandeessan. Play Store irraa seentanii ergasii immoo bakka search baarii Play Store kanarratti maal jettanii barreessitanii one hand operation jettanii barreessitan jechuudha. One hand operation jettanii yeroo barreessitanii search yeroo gootan application baay'ee xiqqoo taate tokko kan nama miliyoona takka oltu itti fayyadamee meegabaayitiin isii xiqqoodha baay'ee tokko lama tuqaa lamadha ishee kana buufachuudhaan gara bilbila keessanitti ishee kana gara bilbila keessanitti install gochuudhaan itti fayyadamtan. Egaa dhaggeeffattoota kan bilbila keessan salphistanii wantoota bal'aadhaaf yeroo isinirraa fudhatee wanta barbaadaniif itti fayyadamuu dandeessan akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan YouTube channel kun YouTube channel barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Video kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessan dhaqqabaadha. Yeroo biraa video biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.